كم جرتو كبجمتو تلقي فتوتا في دعوة توتا ريسابيو بودكاست عرس دي بني را عرق مدا وجنين دي بني بغانا كان دي بتي بودكاستي دي بني وجنون جرتو كينيا في كم مدي را تنكيو بيجاكي ستس بغانا كان بغانا كان ميك دي بودكاستي كيرتس دي بني بغا والارغيني غمداني غاتي نما باي مدا جالتو را بيوتا باي دعوة تيتا سوشيال ميديا كيراتي ولتي كاكبا ديرا بيوتا تي تيمتي بيوتا ميكا داوتي تامي وناتي I think بيوتا توربا يوكين سادت نتفكات okay flighting كي كنجالي كابا international كيكا ايه اكا جراتي يعني بلاني ما هو غافا يابدو بيالان تنديم okay سانو اوروبا نتنديم oh yeah واني usually وان انتانير اكا ستيني akata namni travel godun yokin mo akati travel experience inama yolaltu biyo ta bai inama rakisne ra su ta jecha biya ke sista u mal mal gochati dem tamale yeruma tokotta kasin godamu garo bekamon kok ya ga fatti natim tero jal kaba baiye ni ajaib si fatti especially mo biya ti dem te netherlands da netherlands biyan dem barbad sja de fi kafet international flight in kojel kabana jetti na ajaib tri baiye ya akuma jarati dabatani ke so jeddu fi jarani lenji dufe jarra lenji sana demu daf na ferani akuma jarraga أوروباني ألو ما تكون فيزا نكستينا ما إمالين بيكني في يمكن نني غرود أبان نان كيسو جدو أبا تقودا توري بانكيا دنيا تفتوري بروجكتين أنو جدو كناف نمني أتشو جتو باي إمبادا جراني وان إني إغنف نتفكاتا أن لي بدو يادس توري بدو سيادين توري غرود ناكن نني دي بيت نفقا aso yas charles fatirim tirpe e nanjala dabiyako baye oh baye namtala namakas jorjrachum tsayi baye namtal akam nabiyis bisani so akam targite ya bi netherlands biya jalkabati swanan de mefi wanti baye en harada namme hundumtu plane marake satille wantati gogotu flight era yrota u ammo kacharate direct miti kanan deme connection flight kabature okay asira bu ani en turkish airlines dan wan deme fi asira garabiyya turki demu narature biya turki guya tokture ni debi e gara netherland deme kana fi airport ke satti afan wallalun kesuma turkin baye wonni na marsu yeronde biu sachirawanan de befi yeronde biu mo inuma saati afurtami sadetin ture kinensaramo no jechun yeron as debiu biye turki kesabu e achi kesana ne maljeden de be eti kanani gara plane sen biye turki baye rakisada especially afan ratti afan ingilifan dubatani afan ke mo afan sani mo timbetu bayir ma nama rakisa communicate with chumba e biyo ulfata da okay so yero baye imala ratti wonni nama rakisu tokko tokko namo ta nama you know wanati barbadu nammi si gochu ga fadidu yokin dadabu baye rakatta kaladu malle manafin cha ne suman de mu jette ga facchu da fadde nammi sitti mun juru tanan باي اسركسنا باي اركد اچتي ارغسيمو نيدرلاندس غافنغو اكچرا فلايتين كو تريوان تريفي تركي رول مستكن سينجيره غرا ويا تو كو تريتي اچي غيوان تيفي غيانتي اچي غاجي دمي دابنين ايغوفي غياني غي باي غرا غرو ما قبتو اوكي سو غافن اچي غو نامينا سيمتون جيرو جچو airport ida gafan bau biyenamati harara wan bek tu kabdu bilbila biyesana kabdu akar akana lewan tunti ba yeni technology insa insirof ne waga I think waga sagal dura almost waga kudanta ajir kanafi humtu wan jirun jiru baye masarakisa wan bilbila sani kabadera barre famani mobile arkan kaba garu you know
technology WhatsApp pun kau mal fayun juru gafas anak kesitin telegrami WhatsApp pun anjuran wanita nomor kecudan desa juru Facebook irati yakin iri aku miti akan imbar resenya fi nama bil bil nama bil bil si sunna bi wan sih miris akam tu regaru acik ini saya kakak na bayi nama nasis ya balik fi namni indofa inni firisa sima tu firisa furati dema inni kampani sima tu mu kampani sima te dema inni kan inu ma ababo fayu fide fide acitti sare mo bataskana lette to jini to kuma garati dem tu juru batetta ya namni du face fu du juru demuda fi gara dem tu bektu berinan qaba dabatan wajjedu ma inni durgo garina kafalaniti qaba de deme nambe kagaru taxi mayu esa qabat you got to know she confidence in qabata jadi si double of course wa malag narka ke rejirachuni yoma the worst scenario ibe taxi esa qabatu jirani bakuma wayda kani hotel wayda te qabatte bulu dande saga fasana so border nama barbadu njel qabe nama chike se baka jonje tu matum barbadu finally nama gurachan barbadu jel qabe nama baye wa na gochu danda jire wori kan imayu sirran kabani sidi sanitu badedemu achi finally namiche gurracha wi nama somali tokko nargade akka carranni simmo biye sana jira ta biye sana miti bi englishira nama fuchu du fechi jira okay inni bilbila internationally wan kabuf bilbila nitti mesana bilbila sana nitti madde bilbila jaratina bilbile azira jere itime anzero jinkuname akacarra bakasanati konkolata na ergani akkan sinjere magala guddam biyesana Amsterdam jedamti ani kanani demo magala brati fakeninga magala jeremu konkolata nufena fudani demani jechu so wonni baye na dinki sise kanachi geeni biyesanara dirirtu ta ushe dirirtu wa anuma tokko kuma tabli kanati gara irangade mal wan jedamu gap okay kulkulu dum wanu makasiti wad biye baye dirira okay kanafi biye kana ke setti gara fi da chabu e wan jedani farfatani si wan sirban kunisi biye sanat takanni no jenne nagale biye sa baye biye dirira da biye baye tikoda okay garu biye baye qaromte akuba kana simote e kararatti saafa malmal fargente biye kana jira saifa karara jachun yeron dandi dan gara konkolata tindemu magala dala okay bakasan horim fa de duana kasakase arge bai iwan na jaybe biye kana ko fatti horin wan e du fa sit lokati kasi biye baredu ya kana ni sila biyan bai demu barbadu da sin jare fi kitaban jali qaba afana marifan dubise ya ana mastawsha kan jali ana lalu wanbar muzeemin shejira Amsterdam okay muzeemin shejira Netherlands diga biya biya baye oldi da biya baye dullom tuda Amsterdam fa magala baye dulloma da manneni foki won magala sarake siran baye insani ka wagadi bala mafafitani okay wagadi batukko fenta makasana olivale mana baye hara freshi buildingi hara ma biyo tabratti argitu fi wanajetun qabani tasgabawin biye tasgabada baye lifestyle insani baye tasgabawda at the same time biye bishaniti biye bishanoftu da baye okay bishani namtolches bishan umamas baye qabu kesuma bishan namtolchean biye santwan najaibsis bishan namtolche magalam gutum bishani so bakka kanati buildingi to koyorgite bloki la masadi boddemo bishan kambrachin ya orgita ofisaniti tolchani kanaf durinuma transportationi wan jirefi bishanuman sanarade demu turani namni bakka bakka kan dedemu bishanu marratti wagadi baleman fasana durra kan tolchatan of course yeah wow at the same time magalum biyetimtiyu percenti afurtam bishan aryaniti kanisan galana aryaniti kanisan yeah maljedu god created the world dutch created the netherlands jedu waqayyo biyelafa ume wari ummani dachimo biye netherlands jedamtu ume jedu because lafasani kanisan ratti jarat
kan isaan irratti qotatan kan isaan waan hundumaa irra godhan parsantii 40% galaana irraa ari'ani galaana ofirraa ari'ani achi kanaafi below sea level biyya jedhamtu baay'ee maayinni sarara galaanaa gati biyya jirtudha. So magaalonni akka Rotterdam maal maal fa'a jedhaman magaalonni babbareedduunii fi magaalaa moodernii biyyoota alaafa fakkaatan qaqqabu. Biyyi sun gaa baay'ee biyya hedduudha. Zaheeg jira, manni murtii idila addunyaa achi jira. Oomisha abaabootiin baay'ee beekamudha. Pileeniin irraayyuu gaafa asii gadi buutu abaaboon toora tooraan halluu garaa garaatiin dhaabbatan yeroo asii gadi ilaaltu waan harki namaa bocee wayii malee waan lafa wayii ilaaltu sitti hin fakkaatu. Hektaara hedduu abaaboo sana ilaaltu. Biyya xiqqoodha. Durii bara dargitti Arsii kiflaa garii waan jedhanii hammuma sana geessi. Garuu guddattee ofii isheetii jiraattee biyya akka keenyaa biyya guddaa kana faayyu gargaarsaan gargaaru. Biyya bishaaniin teknooloojii bishaaniin baay'ee beekamoodha. Agirikaalcharii irratti qonnaa irratti baay'ee beekamoodha. Inuma biyya sanatti namni ilmi qotee bulaa ilma sooressaati. Qonnaan baay'ee qotee bultoonni isaanii baay'ee waan babbareedaa qabu. Qonni isaanii baay'ee namatti tola. Akkasi egaa leenjii 7-3 ture magaalaa Faakiniingen jedhamu yuunivarsiitii Faakiniingen jedhamu biyya sana keessatti akkasitti jedhama. Waan barreeffamni isaa W'dhaan barreeffama. Waakiniingen yookiin immoo akkasi jedhamee akka kana. Afaan Ingiliffaatiin. Afaan maybe Waakiniingen jechuu danda'u garuu afaan isaaniitiin Faakiniingen jedhu. So yuunivarsiitii qonnaa addunyaa inni guddaan magaalaa sana keessa jira. So achitti egaa leenjii 7-3 ergan fudhadhee booddee immoo gara deebi'ee akkan isin jedhe baduufis waan hin turee fi gara Amsterdam kanammoo akka ji'a tokko taa'ee lallaale. Ji'a tokko teessee. Yaa wantatti lallaale ta'uu dinnaan. Baay'ee keessa turte itti akkas taanaan beekta sirriitti. Gaarii erga si booddee biyya. Baayisikiliidhaaf fa'aa deemta biyya sanatti baay'ee. Yaa gaafa jedhamu. Biyya baayisikiliiti. Erga si booddee biyyoota baay'ee deemteetta eessa deemte? Erga si booddee gaa biyyoota Arabaa kanafaa biyyoota Eeshiyaa kanafaa deddeeme erga si akka Dubaay, Saawudii, Indoneeshiyaa, Taayilaand, Chaayina, Afrikaa keessaa Keeniyaa. Keeniyaa deemteetta? Yes. Isaan hin galmeeffanne waan sirrii masoo. Galmeeffadhu. Hin na galmeeffanna. So warra kana gaa kananii deddeeme. Excited taanii. Dimbara jambari Jarmanis ga'eera gaa yeroo sana yoo lakkaa'amate. Walitti dhiyoodha. Actually dimbarri isaanii akkanuma waanuma masfari kuni achi Jarmani kuni asi Neezerlaandi waan jedhaniif malee. Biyya Jarmanii yeroo baay'ee gaafa jedhan kan dhaga'u reesistiidha. Namoota baay'ee adiidhaaf malee namoota bifisaanii magaalawaa fi iddoo namoota qabamitti jedhama. Neezerlaandis akkasuma. Neezerlaandi Jarmanirra baay'ee biyya bareedaadha. Karaa irratti yoo karaan sirraa bade nama namatti himudha. Baay'ee nama gargaaruudhaaf fiiling nasi warra qabanidha. Jarmanii caala akka jedhu yeroo achi ture. Otoo Jarman ta'ee bar namni namatti himu karaa maal jedhu. Profeesarii tokkotu achitti baratee dhufee interviyuu gaafa inni kennuun dhagee. Suppermaarkeetii fa'aa keessatti yoo manuun xinnoo ishee fa'aa suuta jennee waa fuudhuuf dhafaa jedhanii namooti nu hordofuun duubaa nu ilaalu kaaf isaan jedhan dhageenya. Of course Jarmaniin xiqqoo hin rakkisaa jedhanii hin beeku ani baay'ee kan isin jedhe dimbaruma irra geen deebi'ee garuu rakkoo akkasii akka isaan qaban Neezerlaanditti dhageessa. Warri Neezerlaandi more friendlydha. Waan hundumaa namaa gochuudhaaf nama gargaaruudhaaf baay'ee ready. Haasaa keenan baay'ee excited ta'anii miidhuu koffiituun beeksisiin dabarre. Ispoonsarri keenya guyyaarraas miidhuudha. Kabajamtoota daawwattoota keenya ispoonsarri Reesaavii podcast kan 7 kanaas miidhuudha. Miidhuu kaaffee bareedaa dirree masqalaa Dololloo buddeenaatti qabu achitti dhaqxanii akka dhugdan akkasumas biyyoota alaatti immoo warri ajajachuu barbaadan akkasiin ajajatan. Kabajaadhaan isinitti himna ispoonsara keenya miijuu koofi buna bareedaa mi'aa kanaa fi galatooma jenna. Cheers bunnis akkas kana.
كاس بشان ننافس أتي ورا تدابت كيسة. تايلاند باية جالد دير. تايلاند باية بيا بريدو دا. بيا بشان ننافس لي باية نمت تلو. حالك لينس سا أكبي يكنا سريت تاو باتو سي. هو إنا كوا humidity of كيسة كوا باية هو. غرو كلينس بيا سنا. akatan greeny ta unsa greeny da baye greeny da baye sit to one of course china ni si one city bu one baye na jaybe china one ma baddu way tokko one human kamne jira miti biye kanat tamma ma sit fakkate sirbanis malini si one biye kana qofti greeny injiru muktis one biye kana jiru dobra wan injir dobra undum to dukanoftu lens sunshine jirani lens she asmale dombran akan tolle akasitinutima wan torani fi bakonduma gafade what an china ma baye kanadibe magarisa shetinwa magalangutu magarisa baye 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 magarisa kan yaddu ol magarisa magalan kesiyu magalam tisani an magala gwanju jedam tundeme magalan suni baye magarisa kan yaddu ol magarisum mala ni moyo dubbadu jette kanaka indonesia fa jiru kam magarisi adunya marattiyu be kamo warita ani indonesia ke samo akabi achuba ke sab magala sana ala bali kan jedam tu jirti bakka bashannana ba iya adunya kanarra maybe sadarka to ko mashani ke sajiran ke sab bakka bashannana tourist destination adunya kun guddan kan ke sajiru akasmas odolawan babaredo heddu magarisa heddu kan of kesa qabdu bakki bashannana achillen tanan baaye bakka bashannana babareda baaye wan sadarka sani egeten heddu tujira vacation namonum ti baaye babbe kamo yachit furat net fakata balitti it's normal la dunya kan ratti maldives bali or I don't know bakuma laman sadi seashells warren wama man kesa murasa kesa achi barana inuma even maani motorna dunya hundum tisani as a vacation akasuma siwalge chitigege fatani turan kanafi baye bakabare dura jannata la farra yo jannati mal fakkachu danda jette amma one bible farra dubiste wi jannati mal fakkachu danda jette yo lalte bali fakkachu danda jette adda mukena chike sujirani bishana chijiru odolle chijiru qulqulluni bishani sani akatam ti biyusun tijirtu matani sa baye dinke at the same time jarisi makata ti tourismi kana jejjebe san turisti akamiti nakka kabajan akamiti hala kamije san wan hundumaf mijata godani resorti won babaredo adunya ratti babaredo tan gati baye gadi anatin to biye kana dufani dacha shanjaan kani namme keset fayedam baye gati gadi buati namni keset ta kafayedam godani kope sani juru kanaf bakki kullaman kesuma bashannanafis of course ega ani akacharate biyota ni deme ba insani biyota bashannanati dubai swa ye biyota bashannanaf toltu kenyaniyu I mombasa wan indevne fi bashannana she nargine ojid demte ojid afindeme wan te fi kanafi kesuma dubai fa bashannanan bayiruma sadarka ulana rajiru khalik lens sani mijecha mijeta ta ubatu ha ta udisu male bakuma ho arat cirachu masana kesetti akamiti nakana bashannan si cirachara yum bashannana ma wanje danfa wara ume gaba ya dugaru dubai favorite kila gaba wa dubai asaptu gaba da jajjun su daga yaro waye illa dubai mal sitta wakkata garuma dubai ni guddan tokko akabiyota kani baye sincinqani amma biye namade mudafi amma rakonsa biye namade mudaf passporti sigafata miti passporti ka kabate mo visa wanje antu namabar bachisa biye brot
deemuudhaaf viisaan baay'ee cinqiidha. Akkaataa itti viisaa argatan hundumtisaa baay'ee cinqii guddaadha. Dubaayitti baay'ee cinqii hin qabu. Applaayi goota onlaayinii namoonni sii bitan jiru viisaa keen bitattaa hin deemta kalas waan biraan qabu. Ergachi geessis immoo baay'ees hin cinqani. Eessaa dhuftee maalii maal gochuu dhuftee dhimma keessirraan hin qabani. Lammatammoo addunyaama kamirraayyuummoo yoonni waliin kompeer gochuu dandeessu warri addunyaama baay'ee biyya 35 deeman mataan isaanii yoo ilaalan kan akka Dubaayi bareedus teeknooloojii of keessaa qabus waan hundumaa of keessaa kan qabu waan hundumaa bakka itti argachuu dandeessu bareedinaanis jedhii sekiiritiidhaan keessuma. Dubaayitti moobaayilii lafa keesse namni moobaayilii si jala anatu. Taaksii keessatti dagattee ani waggaa lamaan har'a ijoollee koo fuudhee deemeen ture ilmi koo guddaan na jalaa gatee ture paaspoortii isaanii bilbila haadha isaanii hunduma isaa birrii wajjiniin taaksii keessatti dagatanii bo'anii turan. Deeqaa 30-40 booddee taaksii mitti nuun ittiin feene deebisee dhufi hoteela nuun jirutti. Dubaayitti bilbila lafa keessee iPhone 40 lafa keessee namni si jalaa fudhatu jiru. Badhaadhoo wal baay'ee gaaffii gaariin isa kanan amma uummata Dubaayi kan baay'ee akka isaanii hattuu namni hin taane akka namni gaarii ta'u wanti isa taasisu keessaa inni guddaan baay'ee dureessa waan ta'aniif maal hiyyeessamee qa jira. Nuuno achi ol lamiti re. Namni taaksii oofus amma kana badhaadhummaan isaa. Badhaadhummaan qabu maal diraama 2,500 miindaansaa baay'ee guddaa miti. Seeratu jira biyya sana. Namni baay'een parsantiin 90 wayii nama biyya alaatu jiraata biyya sana keessa. Warri biyya sanaa akkaataa namni biyya alaatti waliin jiraachuu danda'u bocanii lafa kaa'aniiru. Isarratti immoo seera tumaniiru. Seera tumuu sanarratti immoo dabalataan immoo kaameraatti godhaniiru. Waan biyya sanaa hundumtu. Kaameraa jalaa bakka itti dhokkattu hin jiru yoo mana keetti ol galtee cufattee teesse malee. Kanarraa kan hafe mana yookiin hoteela faayyuu. Ruumii mana miciisu irraa kan hafe everything everywhere kaameraa qaba. Taaksii ati siin jedhu kun yoo xiqqaate kaameraa afurii ofirraa qaba. Mootummaatu godhamoo akka irra godhaniif dirqamsiisa. Mootummaan akka taaksii irra godhaniif hin dirqamsiisa. Hoteelota irra akka godhaniif hin dirqamsiisa. Ofiisaati immoo karaa kana hundumatti kaameraa guutuu galchee fixeera. Inni konkolaataa oofu kaameraa sodaatee oofa. Zebiraa irraa amma fakkeenyaa fi yeroo ceetu fiiganii dhufanii si dabarsuu dhiisuu hin danda'ani zebiraa taana dhaabbatanii si dabarsanii deemu. Kaameraatu isaan adaba tiraafikiin isaan adabu hin jiru waan isaan adabbiin isaanii mana mana keetti si dhufa. Wanjala tokko yakka tokko magaalaa sana keessatti hojjettee ba'uu hin dandeessu. Kanaaf hannas kan hir'isu waan hin taane gochuu kan hir'isuu fi sirreessu seera sanaa. Sistama sanaa fi kaameraa sana jechuudha. Namni ispiidii ol oofuu barbaadu kaameraatti isa ilaala. Diraama 600 or something mana keetti si dhufa. Isa dhattee kaffalta jechuudha. Kanaafi kaffaltiin biiliin hin barbaachifne ati rakkoo uumuu keetiin sitti dhufu hundumasaa kaffalta waan ta'eefi dirqamtee seeratti galtee akkaataa moobaayilii namaa fuutee yoo deemte bakka kaameraa naannoo sana jiru moobaayilii si qabata jechuudha. Kanaaf namnis waan baay'ee waan ta'eef namni biyya kanaatu dhufe kaameritti dursee cabsa. Kaameritti hataa yookiin kaameritti cabsa humna kaameraatiin jiraatu. Kanaaf namni wal kabajee jiraata. Sekiiritiin sa'aatii 24 yoo akka barbaadde deemte namni si tuqu hin jiru. Biyyatti hojjettee jijjiiramuu dandeessudha. Asii namni hojiif hin deemu yeroo kan viziteeshiniidha kan dhagaa ture. Garuu namoonni baay'ee amma meedikaal dooktarii faas ta'anii hin deemu. Keessumeessus ta'anii hin deemu. Hojiidhaaf sababiin isaa biyya sanatti wanni hundumtuu nama biyya alaati kan hojjetu. Lammiin biyya sanaa parsantii 3 akkasi. Kanachi keessa jiraatu. Amma akkuma jirutti biyya sana kan dhuunfatee jiru baay'inaan warra Hindiiti. Hindiin parsantii 35 jiraata biyya Dubaayi keessa. Isaantu caala warra biyya sana. Dachaa baay'ee caalu. Isaan isa xiqqoodhaa amma isa guddaatti jiru. Biileenaroota gurguddoota Dubaayi keessa jira jedhamanii jalqabee hamma immoo kunoo ishee karaa irraa
baafana ma baachu or baka baka biya kanatti waan tu fatama da jide namni yaadu hango je kasanatti kanu jetu hindota mana nama ke setu supermarket itu dando mal anything sigur kanafi wanisani biya sana kaban namoni biya beratis achi kabatu doktorin barsisan supermarketin bankerin any profession including police policing biya sana biya kanatti police nammi biya berata undando undando Dubai tilamin policin ba ina namanamoni warri sirito jitan warra Sudan fi Pakistan nanjirani kasnat faka Sudan fi Pakistan policin biya Dubai lamin biya sana ba ye kufo da baye sana maximum immigration itargita biya warra biya sana immigration irata warra passport ina malale akata darbitu sido isuma yummo amma isani already digital godaniru kana maskan gote tuma gal namo jin wali nargitu ichu kanaf akatani biyonni kunittin guddatani simmo kesuma Dubai lammi won biyebra waamte of birajirachi sudan mahalla qargamurati kan finjiratu kanaf lammi le biye baawura kan isani jaran khara kan isan ojjetan basi kan isan qopessan everything infrastructure isan achit jaran foqina chike setti jaram mani real estate onna dadda hundumtu nama biye laf male nama biye sanafti kan bisano jetu nami biye sanati ko dasi itti ansu dani mo sore sota mana mata mata sani ko ko batti kabu leftis bilisa jira nama biye sanayo tate mana ni jarra de yo jitte lafa bilisa nargatta lafa bilisa nargatta motumani halasi mijesa liki yero de rasi mijesa kawar bade mana jarra chu dande sechu kana fori lokalin bay enjin kamani tikko dasi mallaka sas kabu biye baye biye lammi won braf akami jettu tumam te wan te fi Dubai more gafa tamma kastirsitu na hawusi sa jira biye sana lafi gafa tetu special left bilisi sif mitiga oh yeah warra local jedaman yoki warra biye sana ala te biye sana neveran Dubai nama kami fi yu my nationality yoki nimu lamu mankenan nkenna majer enyuma fu nkenna yone miyama fakenya fachit dake jolli sadi namachit dare sinargat inargat wan takazira munju lami mabiya ke ergat wan akazira munjuru garu amma I think na gafan agawu yero darbe duresu tabayyo gurguddo biya sana jira murasa fi lamumma kenna jiru jidan achuma takasana fangochula kanara kanafe wanna qabu maini visa dadda qabu namote encourage gochura fakenya of Dubai ti yo real estate qarshi miliyana lama ol biye sana ol bitte golden visa kan jedamu jira ka wagga kudani si kennu renewable da debi harifama drama kuma dibasaddeti ol yo bitte mo kan wagga lama si kennu nisira debi drama tokko biri biye kanatti akata banki ni Ethiopia jetti biri kudaja garu ba ina ni biye sanatti banki rawani nargane fnamni gaba gurracha rati kan bitu gaba gurrachan gara kuma gara soddomi tokkoti dramni tokko qarshi Ethiopia soddomi tokko jichira kasittino jetu ya akan nan jetti Dubai ni matiki ojin demte turte qoba imalumo nama ojin imalo raklet metina kana garri kana Mati ojin imalu ni tokofa basi heddu bafta nama tokof basi ti baftu fi nama sadi nama furif basi ti baftu baye gargari so basi guddasi basi san gafa mati ojin imaltu garu dugadu bachu da fi jolle fa ifi dotti jollen bashannan jollen tabatan isa sirri wan argatani fi baye hawita suma ingadda ko ba ko de meyu mahalta tu jolle nisfidani fide do ferate e wanjir o yakka sumatti fil gota baye do jolle bashannan tabatan ka wan adunya ra yujira je daman huntu basa wan kabani fi wan akasi of braka fu kana fi mati ojinini si biyana ma kukumiti akatan sansiretti nama ko pesan konkolata ti ko pesan bakka tabatani fi bashannan mati fi jolle daf jirani sirritti ko pasa tu jiracho kana fi mati ojinis baye nama ti tola ko bammo yote bo baye comfortable tata basin sastikore
Tole. Nyata biyota dan namte kesati kan biya kamir rajala jalati. Nyanna dunya bayen sawalu mafakata yo yo filatte nyate. You know amma la fakenya fi amma biya baye gafa demtu restaurantoni mane nyata dunya ratti bakondo batti jiran juro amma fakenya KFC yo fudatte mani chicken isoni Netherlands tinya dera China tinya dera Indonesia tinya dera Thailand ti Dubai everywhere jiro wanta inargatta wa wal fakata wayi wa inargattu jira nyatani I think by uncomfortable kan te nya Dubai ti jere mayata nyanni biye sana biye muslimati nyata halali kan nyatu nyata salbaba e jira shawarma faji jidan kana jallifter makarara drama kudaninis shaninis bitatte juicy small malis akbar badde biye nya chu dandesu biye sana nyanni biye Ethiopia restaurant ni gara gara jiru yoma barbadde chi nya chu dandesa waraka Thailand tikko folimt magalam ti saw foli foli we tokko kaba foli nyata we seafood baye ba isu baye rakatta nyata garwani baye na manam yan ni narakisu miti wanu manar gadde nyada wante baye rakatu Indonesia ti baye comfortable enture China ti baye sa warum internationally war rak McDonald's fa KFC fa nyata mana araba fa mal fa nyacha wan enture baye miti nyata biye sana siale rabaye san in Thailand ti nyata biye sana seafood gara gara ya lera baye na matti tolu nyato ni sani gafati nyato kan gafati nitagarsistu kan na dugi wantu ma kuban qabdu jadama fafakat fato kwargen tre shrimpi jadamti akko ma qortumi ti garu bifashen na majbisisa nam nisa bareda da baye kan na majbisisu nyata qortumi mo itiyo sikemale wan bratti wan siku dandaun qaf lobster nyata jadantu jira baye nyata qortumi expensive gatin sale baye qali kan te inuma iryan ko tokko indonesia ti sanu nyachi sani lobster in kun fakki sa gafalaltu internet ira baye wanjibisi sa tokko baye jibisi sa garu gafa nyatu mu mi ada nyanisa erga nyanne fitne bodde mal nyanne majennan google ira basit te khana nyanne jere yenna ake of case sa base erga gafa sanati bakamana nyata gafa de nunduma foto jeda foto na fida foto sayo narge male etuno jetamini malira jetame sejiro foto sayo narge male nyaadu jedenu cinkature kanafi namni garansa baye qollifata te nyaata nyaachu daf baye rakachu danda garu nama chaliste tuma freely wanu margame nyaadeni Nayala jette wanna jetto ananga phone na chat yalera phone na chat sure na chimon kaba phone na cha try god era Thailand it jejjabada cuomo we jera ba e wanna matti tolu biti ega nyata won gara ofi banani made mu dan tifakkata tole afani addadadan mo jecho ta bektu yo qabatte biyo ta radin te kana jecho to ko qabatte magal ta jadiyat lala lanu duvena lala jecho lakki ya ka jecho ti afana rabati ya afani dubai ti bayi afan biye sana bekun arabifa bekun sirinjiratu akkan sinje de ummata adunya ra gara gara du fe wante fi inglifo mo caccaba woy walitta sawo lana mundumtu hundumtu inglifo caccaba da inglifo ci sirri wa wal qabata miti hundu wali galaru no problem hundumtu wali galetu mo ola china da baye karakkatu afan baye kan marakisu china da the other thing one ziga fachu barbadu banji utatle turte akam fakkata mutannon kesuni kanjal banjin wan gudda tokora wan gadi utala ni qiletti gadi utalu da suni matu akati utala tupsika kase uga kufa kanna kakase kufuma kufa kesa yu kufa mallatte sani galan asirrayon galagale asirrayon kana kesa matan kesa bu'e tinga fata majette kuma nama kuta operationi galu
mallattee sitte galta. Garuu experiensiin isaa baay'ee bareedaadha. Garuu waan amma deebi'ee yaali yoonaan jettee waan an deebi'ee yaali. Jireenyaaf immoo appreciationii haaraa itti horeera. Garuu maali erga utaaltee booddee du'anii ka'uun akka danda'amu faa argita jechuudha. Du'uu jechuu maal akka ta'u faa si hubachiisa. An actually iddoon deemu baay'ee isaatti activity baay'eenii try godha. Water activity garaa garaa jiraachuu danda'u. Amma baaliitti I don't know gara kiiloomeetira 2-3 galaana guddaa keessa seenne achi keessaa immoo asii gadi sea walk jedhanii waan akka helmeetii guddaa tokko gatiitti irra nu kaa'anii asii gadi lafa iddoo galaana sana keessa lafasa bira geenye qurxummii faa maal faa laallee turre. Garuu baay'ee waan nama sodaachisudha wanni sun. Amma achitti too even harganuu faayyuu hin dadhabdaa. Oksijinii sii galchuu garuu gurrifaa si duuduu danda'a achi keessatti. Kanaaf achi keessa jedhaa siin jedhu akka jettu achi keessatti akka gurri si hin duunne. Because elementii guddaadha. Nafu garuu yeroo muraasaaf baay'ee si rakkisuu danda'a. Gurratti si iyyuu danda'a maal kanaafi riiskii guddaadha amma sun. Achi galaana sana keessatti yookiin qurxummiin itti hin beekne tokko dhufee dhahee itti xalafee istuutii kuffise silaa galaana walakkaa jirtaa waan gootu hin beektu. Ani waan baay'een tiraayi godha. Garuu kan akka baangii jaampii sodaachisaan hin jiru. Ani imalu baay'een rikamendu godha. Namni gaafa imalee waan baay'ee arga. Waan addunyaan itti jirtu gaafa argitu jireenya kee wajjin hin kompeer akkatti gootu si taasisa. Kanaaf imaluun baay'ee faayidaa qabaata. Sammuun kee akka banamu si taasisa. Waan addunyaan itti jirtu akka argitu si taasisa. Eessa akka dhaabbattee jirtu jireenya kee immoo fuulduratti baay'ee akkati gaarii yaaddu si taasisa. Kanaaf nama biyya kanaa waan baay'ee itti muurra caala otoo imalsiisanii deebi'aniitu danda'ame. Dabareedhaan pileenitti fe'anii biyya wayii agarsiisanii deebi'anii namni baay'ee hin jijjiirama jedhee yaada dhugaa dubbachuudhaaf. Because akka itti addunyaan jiru gaafa argitu isaas wal arrabsaa oltu maal kana hin dagattaa jechaadha. Kanaaf namni baay'ee imaluutu danda'e gaariidha jedhee yaada. Carraa imaluu danda'u baay'ee immoo mijeeffachuu danda'a. Dirqama maallaqaan hin imalamu. Namni imaluu nan danda'a jedhanii amanuurraa. Imalama. Anamma amaneera imaluu nan danda'a jedhee. An dandeessa biyya eessa deemta? Eessa deemuu barbaadda? Kanan deemuu barbaadu? Ya. Biyya baay'ee eessatti bara gashadhee kaadheera. Yoo xiqqaate bara kana amma bara 2024 biyya eessa faa deemuu barbaadda? Waggaa dhuma irratti wal gaafanna waan ta'eef. Yaa'uu akka isaati jettee irraa amma kee jechuudha. Kanan deemuu barbaadu fedhi koo kan jiru biyyoota Awurooppaadha garuu. Deemuuf salphaan Dubaayi dha jaallattee fi Dubaayi marraan jalqabaa. So Dubaayi isa jalqabaa. Achoo. Ituun deemee daawwadheetii wanta baay'een irraa argadha yookaan ekspiriyaansicha baay'een injooyi godha jedhee kanan yaadu Roomna. Room. Yaa Italii. Kanaaf Dubaayis Roomis hin deemta. Ameen. Ameen. Podkaastii waggaa dhuma irratti podkaastii gara biraa kanaan hojjenna. Exactly. Jadhee abdii qaba. Ya. Kuni waggaa haaraa irratti podkaastii keenya jalqabaa jaatee. Dhugaadha. So ekspiriyaansii kee waan sheeru nu gooteef galatoomi. Gara fuulduraatti immoo daballee babal'isnee biyya tokko tokko irratti saasa'uu dandeenya. Opportunity jiranis agarsiisuu dandeenya. Opportunity jiran especially to. Akkamittiin akka deemamu immoo. Maaliin akka deemamu immoo yeroo itti aanu. Kanaan gorsaa. Siinis gorsaa nama biraas daawwattoota keenyas gorsina. Egaan daawwattoota keenya har'as ispoonsarri keenya Mijuu Koffii turanii Mijuu Koffii galatoomaa jecha ani yaadan qabu gamanumaan xumureera galatooma. Innis Mijuu Koffii podkaastii kana fakkaatu akka hin hojjennu waan nu taasisaniif hin galateeffannaa. Gammadaatis baay'ee galatoomaa. Galatoomaa. Nagaan turaa.